መቃባ መቃኤልማ መቃፉረ ቁልቁሎ ዋቀ ቶኮቲን ኒያመና አሜን ሊባኖሲቲ አነፋና ኮቱ ከበጀሞታፊ ጃለተሞተማቲ ወን ዋቀዮ ዋቀዮቲን ከንጃለተን ዋቀዮ ስስኒን ከንጃለቱ በኬወን ገራገራ እደወን ገራገራ ትከደገምተን ማቲወን ክርስቶስ እንዱምት ኬሰን አከም ጅርቱ አከም የሆነ ጌሰን አከም ይንቱርተኒ ቡያ ሀራቲን ከኑ ቀቀብሲሴ ዋግነ ቦሊኬኛ ዋቅንራጆታ ዋግን ቁልቁሎታ ገለኒፊ ኡልፍን ቴሶ ኢሳ አርያምረቲ ኢሳቲ ፋተኡ በጋያን ሀለኬኝ ቁልቁለቲ ድብሮ ማርያም ጉያ ያደኖ ለቹ ይሼ ጫምሳ ጉያ ቶኮ ግንቦት ልደታ ዮኪ ድሞ ጉያ ደለቹ ጫምሳ ቶኮ ሀለኬኝ ቁልቁለቲ ድብሮ ማርያሚቲን ጌሰኒ በገበጁ ማኑ ገኘ ጎፍታን ኬኛ ውማን ኬኛ ቆርጭ ኬኛ ኢየሱስ ክርስቶስ አያነ ከነ ከነ ገኛ ከንጃለላ ከንተስ ገቢ ፊ ከንቦቆና አከኑ ታጅ ሱፌዳፍ ጃለለሳ ኑፋተኡ አከፌዳፊ ጃለለ ጎፍታ ኬኛ ውማ ኬኛ ቆርጭ ኬኛ ኢየሱስ ክርስቶስ ትከወሊት ይላሉ መተርዌን በርኑተ ኬኛ መጫፈ ወዱ ወዱታ ቡቁና አፉር ለኮብ ሰዴትረ ዱቢ ሰገሌ ዋቀዮ ጅሩ ወሊን ካስኔ የሮ ቀብኑት ፈየደምኔ ወሊቲን በረና ጎፍታን ኬኛ ቆርጭ ኬኛ ኡማን ኬኛ ኢየሱስ ክርስቶስ አከኑ በርሲ ሱፊ አከኑ ጎርሱ አከኑ ትዱበቱ ፌዳፍ ጃለለሳ ኑፋሃተው ጊፍቲ ኮ ምስሮ ሊባኖሲ አነፋ ነኮቱ ጀቸ ከረከንዱበት እልመ ዳዊት ከንተይ ቁልቁልቸ ሰለሞኒዳ ጀች ኩን ቁልቁልቸ ዳዊት ራ ኢልመ ሰለሞን ረ ቡሌ ጎፍታን ኬኛ ቆርጭ ኬኛ ኢየሱስ ክርስቶስ ቁልቁልቸ ራ ሰለሞን ረ ቡሌ ዱቢ ዱበቴዳ ጀች ኩን ከንዱበተ ሜሃረ ኬኛ ቁልቁልቲ ድብሮ ማርያምዳ ሀት ኬኛ ቁልቁልቲ ድብሮ ማርያም ጉያ ሀራ ከነ መኒ ክርስቲያና ኬኛ መኒ አመንታ ኬኛ ስርናው አዳም አያን አከጉቱማ ብያት ከበጀሙዳ አያን ኩን ግንቦት ልደታ ዮኪንሞ ጻምሳ ቶቆ ጉያ ደሎታ ጀኔቱ መን ክርስቲያና ኬኛ ኒ ከበጂ ማሬ ቁልቁልቺ ሰለሞን ኢልሚ ዳዊት ዱርሴ ሴና ሀረተ የከና እጭቲን ዋቀዮ ኢሰቲ ሙለቴ ሙለታቲን ሊባኖሲቲ ጊፍቲ ኮ ምስሮ ሊባኖሲቲ አነፋነ ኮቶ ኦቦሌቲ ኮ ምስሮ ሊባኖሲቲ አነፋነ ኮቶ መታ ዮኪንሞ መታ አማኔፊ ሴናሪራ ዮኪንሞ ጋራ ረሞኔ ሲራቲ በኬወን አባቦወኒ ኢትጅራተኔፊ በኬን ቄረንሲ ፊ ሌንጭ ትጅራትን አነፋነ ኮቱ ጀዴ ቁልቁልች ሰለሞን ዱርሴ ከኔ ዱበት ከትራወተ ምደ ጉያ ተራኩን ሀት ኬኝ ቁልቁልቲን ድብሮ ማርያም በኪ ጠሎተ ይሼ እዶ ፊለማ ከና ሀቅለ ሊባኖስ ዮኬንሞ ጋሪቸ ሊባኖስ ማሊፍተይ ከንጀዱ ሲናን ጉያ ራ ኢፋቲ ለፈኑካኤ ጅረ ጀቻዳ ገረ ሴና ሀራ ከናት ጋፈ ደብነ ይላሉ መትሬን በርኖተ ኬኛ ጊፍቲ ኮ ምስሮ ሊባኖሲ አነፋነ ኮቱ ከንጀሩዳ ጉያ ሀራ ከደበረ ሄዱዳፍ አብዲዳን ዋቀይ ሳኒ ኤገተኒ ዋቀዮ ይሳኒ አመነኒ ዋቀዮን ጉያ ቶኩ አከሳኒን ቃስን ቃኔስን ከነመነን ዱጉመ ዋቀዮ ነመን ቃኔስዩ ወረጭሜ ኤገቴፍ ወረ ኦብሳን ኤገቴፍ ቁርማተ ዱፉ ሰነ ሁንዱማ ግድራ ዱፉ ሰነ ሁንዱማ ኦብሴ ወረ ኤገቴ ዳፍ ዋቀዮን ዲዮዳ ዮ ጨልሴስ ነምኒ ተዱርሱ እንጅሮ ይሎከና ቁልቁሌቲኒ ኢያቄ ሚፊ ሃና ከንጀደመን አባ ወራ ፊያቲ ወራ ወሊቲን ጅራቻ ከንቱረን ሙሪሳኒ ኬሰቲ ዋቀዮን ከንሱዳተን ዋቀዮስ ከንከበጀን ገሮ ማቲዳ ይመሂን ቀምኔ ከንትሮኒዳ
ሀተውዩ መሌ ዳይመ ደቡንሳኔ ጉያ ቶኮ ህያደኒ መሌ ያዳኔ ህንምቤከን ሰበ ዋቀዮ ዋቀዮን ጉያ አከቀቡ ዋቀዮን ወንተ ሁንዱማ ጉያ ሳኤ ገቴራ ወቹ አከደንደው አብጂ ከንጉረተን እያቄ ሚፊሃናን ጉያ አራከነ ጉያ የት ብቁና ጉዳ አርገተኒዳ ማሊፍ ዮጀደሞ አከሴ ነቢያ ኬኛት ኪንቦ አከ ኢላልች ነሞተ ኬኛት ነምንንዴኝ ነምንን ጠልችኔ መቃዳ የት ሞጋ ዱበርቲ እንዴኝትን ጋንጌ ጀዶ ጋንጌን ወንተ ይንጠሌዳፍ ዲራ ይናልችኔን ሞ መሴነትን ጀዶ ማሬ ፍሪ ኢሳኒ ዳኢማ አረገቹን ፍሪ ኦፊ ኢጆፊት ይላሉ ለዋንቴ ዳፍ ጨራ ከናቲን ከንጨሮ መንን ቱር እያቄ ሚፊ ሃናን ሀተው መኔ አባብሌ ፊያካክሌን እሺ ሙለተ ገራገራ አረጋ ትሩን ሳኔ ሴናል አንበራይ ከነረገኑ ለሰበዋ ቀዩ ፈኬኛቲፍ ኤልሳቤቲፍ ዘካርያስ ሃናን አብርሃም ፊ ሳራን ብረጅሬኛ ሳኔ ከሰት ዳይመ ዮዳበን እዩ ዋቀዮን ጋፈቻ አመንቲ ሳንራ ዱበት ዴቢያ ወሶ እንተይን ገረፉል ድራት ዴማ ስረኒሩ ማሊፈርክ ዋቀዮ ጉቱ ዳዋንቴ ዳፍ ዋቀዮን ጋፈከኑ ከናኔ ሳከና ድንቂ ዳዋንቴ ዳፍ ከና ዋቀዮ ከነ ኦብሳን የገቹን ሞ ኤበነ ማከና ማሬ ቁልቁልች ዳዊት ዳይመ ከለረገተ ኤባ አረገተ ጀሪ አኩማዱበት ያቄ ሚፊሃናን ጉያ ሀራከና ጉያ ገመቹ ዳንጋ እንቀምነቲ አርገተኒዳ ሴናኒ ሳመን ክርስቲያና አከዝየቹ ዳን ከንሼን ከበጁ አሎን ሁንም ቱልቁልለቲ ጀቹ ዳን ከንሼዋ ሙቢ ከንሼ ገለተፈቱ ሀት ኬን ቁልቁልለቲ እንደብሮ ማራ እየመዋቀዮቲን አባይሽ ያቄ ሚፊ ሀረሽ ሀና ራቲ ናሴ ጉያ ተሩባ ገራቲ ሀፍቴ ጀዳ ናሴ ጉያ ቶርባ ገራቲ ሀፍቴ እያቄ ሚፊ ሃና ይራ ገራቲ ሀፍቴ ጻምሳ ጉያ ቶኮ ጉያ ሀራ ከዳ ጉያ ጠሎተ ሼ ኢትያደ ሰሌ ከበጀኔ ኦሉዳ ማርያት ኬኛ ቁልቁለቲ ንብሮ ማርያም ገራቲ እርጋ ሀፍቴ ንቦዳ ሃናን ገራ ሃና ኬሰቴሲ ራጂውን ገራ ገራ ራወቻ ከቱርት ሴናን ጉያ ሀራከና ኑበቺሳ ከሱማት ኬኛ ሃናን በርሳቤ ከንጀለምቱ አዳዳኒ ቀብዲ ቱርቴ ጀዳ እሼ ጋፈቹዳ በርሳቤ ንገራ ሃናቲ እየመዋቀዩ ዳንላሉ ጋፈዱፍቱ ሃናን ሐርካ ገራ እሼ ከከበቴን በርሳቤ እጀሼ ጋፈጡጡቁ ክልሞ ከከበቱ እጅ በርሳቤ ህምበነሜ ፍጀዳ ገለኒ ፈዋቀዮ ኡማኪኛ ፋተው ኢቲያን ሱዳን ራዚል ለመፋይሞ እሱምኒ ሃና ሳሚናስ ከንዝረሙ ዱኤ ሀትኬኛ ዱአገይንሳ ግራ ሳሚናስ ትዱዌ ዳግጤ ስሬኢን ረጪሴ ጅሩ ሰነጋፈ ቀበቱ በርሳቤን ኦልካኤ ነጋርን ሲፋተኡ ጀቹዳን እሼ ገለቴ ሲራጀዳ ገለኒ ፉርፍን ዋቀቦሊ ኬኛ ፋተኡ ዋቀዮን ቁልቁሎ ተረቡሌ አቦሊ ኬኛ ረቡሌ ድንቂ ኢሳ ራጂ ኢሳ ኒራውወታ ማርያት ኬኛ ወሶ ገራቲ ሀፍቴ ኡልፎፍቴ ጅርቱ ራጂ ከረራወቹ ከንደንዴስ ቦደሞ ገሩ ራጂ አከሚ አከሼ ራወቹ ደንዴሱ ከነመዲቡ ዮኪንሞ ያዱን ከነመሸኪሱ ሚቲ ሳሚ ፊለፈከኑሜ ዋግኒ ኬኛ ሃናን ገራይ ሸት ባቴ ሳሚናስ ዱአኬሳ ከኤ ነጋን ሲፋተው ጀዴ ዴቢኤ በቆቴ ራጀዳ ራጂ ከነ ሁንዱማ ይሙ ወራ ሂዶታ አረገን ይሮ ሁንዱማ ደቢንሳብ ጀልጢነ ከያደን ከበጀፎኒ ፉልፊነፎኒ ቆፋ ከያደን ደቢንሳቲን ጀልጢንሳቲን ሃናፍ እያቄ ምረቲ ከከአኒ ጀዳ አከራጀቹዳን ከሌሰ ሰለሞን ወጋፍር ተመኑ ቢቴ ዳዊት ወጋፍር ተመኑ ቢቴ ዳይምቲ ገራጅሩኩን
dhiira haa ta'u dubara haa ta'u kan hin beekamne kan karaa jiruu fi kan garaa jiru hin beekamuu jedhama saba Waaqayyo. Yeroo kana warri ahidootaa daawwiti waggaa 40 Salamoon waggaa 40 nu bitee jira waan ta'eedhaaf ammammoo daa'imti kun yoo dhalatte daa'imti kun yoo dhalate ammas duratti moo'uudhaa fi ammas immoo nu bituudhaaf kan jedhan warri ahidootaa gaafa irratti kaa'an guftaan keenya umaan keenya Yesus Kiristoos ergamaasaa isaaniif erge isaaniinis daa'ima qabatanii haqli Libaanos bakka jedhamu. Gaara Libaanos bakka jedhamu irratti qabatanii ba'anii jiru. Gaarri Libaanos kun naannaa Beeruut keessa yeroo ammaa kana ni jira jechaadha. Gaarri haadha keenya qulqulleetti duroo maaramitti irratti har'as naannaa Beeruut keessa Libaanoon hin jira jechaadha. Namoonni carraansi hin qaqqabee iddoo kana ilaaluu dandeessan bakkatti haati keenya qulqulleetti duroo maaram dhalatte. Seenaan taa'ee jira. Maarree Abaabilee Fakaakiliin ishii Taakitaa fi Bixriqaa kan jedhaman fakkeenya aduu fi fakkeenya addeessaatiin fakkeenya gugeetiin fakkeessanii haadha keenya qulqulleetti dubroo maaramii argaa ni turanii jedha. Mul'anni isaan argan kun abdii abboonii kan taate haadha keenya qulqulleettiin dubroo maaram bara hedduun hin booda sammuu Waaqayyootti yaadamtee jiraachaa kan turte. Gara biyya lafaa kana osoo hin dhufiin fedha Waaqayyootiin abbaaf haadha ishee irraa osoo hin dhalatiin qulqulleettiin dubroo maaramii yaada Waaqayyoo sammuu Waaqayyootti eegamteetu taa'aa turte. Maarree ka'umsi keenya guyyaa har'aa giiftii koomissirroo Libaanosiitii ana faana koottu jechi jedhu kun haati keenya qulqulleettiin dubroo maaram Iyyaaqeefii fi Haannaa gaara Libaanos deemanii maaliif ishee da'an kan jedhu gaaffii kaasuu ni danda'a jechaadha. Yeroo kana warri ishee Iyyaaqeemii fi Haannaan ergamaan Waaqayyoo isaanitti mul'achuudhaan gara gaara macaafa Salamoon irratti akkuma ilaaltan weedduu weeddotaa boqonnaa 4:8 kaasanii gaafa ilaaltan Libaanositii ana faana koottu bakka abaaboowwanii fi qeerransii fi leencitti argamuuti ana faana koottu iddoo isheetti dhalatte haati keenya qulqullittiin dubroo maariyaam bineensonni alaa yookiin immoo bineensonni caakkaa bakka itti jiraatan bakka namni jiraatu otoo hin ta'in gara caakkaatti dhaquudhaan haati keenya qulqullittiin dubroo maarami abbaa fi haadha ishee irraa qulqullittii Iyyaaqeemirraati guyyaa itti dhalattedha. Kunis maaliif ta'e jennee gaafa ilaalle dabiinsa warra ahiyuudotaatiif irratti kaka'anii warri ahiyuudotaa otoo ishee hin dhalatin raajii hojjechuu kan dandeesse gaafa dhalatte immoo raajii hedduu raawwachuu dandeesse jechuudhaan ergamichi Waaqayyoo isaanitti agarsiisee guyyaa itti qabatanii deemuudhaan haati keenya qulqulleettiin dubroo maariyaam itti dhalattedha. Ayyaanni kun guyyaan dhalachuu ishee guyyaan dhaloota keenyaatidha. Ayyaanni ishee ayyaana keenya. Yaadannoon dhalachuu ayyaana ishee ayyaana keenya waan ta'eedhaaf manni kiristaanaa Ortodoksii tawaahidoo akka addunyaatti bifa ho'aatiin bifa kabaja guddaa qabuutiin ni kabaja jechaadha. Maarree ayyaana kana kaafa kabajnu ayyaana kana wal bukkeetti sirnoonni wangeelaa ala ta'an seeronni raawwiiwwan wangeelaa ala ta'an yeroo itti raawwataman ni agarra jechaadha. Fakkeenyaatiif muka jalatti buna danfisuudhaan mulluu affeeluudhaan ibaayyuu fi daddarbaa garaagaraa qoqopheessuudhaan mukatti kan qalan hoolaa qaxxaamurree hoolaa gurraacha hoolaa burree indaaqqoo akkas godhii qali jedhanii namoonni guyyaa har'aa kana dabtaroonni xonqaayonni yeroo itti dubbatan ni agarra jechaadha. Maarree kiristaanni Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa ayyaana kana eessatti kabajuu qaba? Tokkoof tokko tokko mana isaa keessatti kabaja, lama mana kiristaanaatti kabaja. Yeroo kanas ibaayyuu fi daddarbaa garaagaraa godhanii warreen ayyaana kana kabajan wangeelaa ala kabaja seera wangeelaa kana ala warra ba'an jechaadha. Mnaalbaata abbooliin keenya gara mana qulqullummaatti deemuudhaan ayyaana haadha keenya qulqullitti dubroo maaramii gaafa kabajan tsabalaa fi tsaadiqii kan qopheessan tsabalaan tsaadiqii qopheessanis keessumaa wantoota midhaan dheedhii ta'an kana waan akka mulluu
waan akka akaawwii fi warreen akkasii warreen qopheessan kun yeroo sanaa haati keenya qulqullittiin dubroo maariyaam gaafa dhalattu iyyaaqeemii fi haannaan bakka bultii waan nyaatan hin qabani ture jedha. Fakkeenyi midhaan dheedhii yeroo sana ala ta'anii daa'ima isaanii alatti argachuun isaanii fakkeenya kana gaafa ta'u garuu guyyaa har'aa kana ayyaana kana wal qabsiisanii buqqurii nuugii tumanii xaaxee xaaxeessanii farsoo kan gannaqan ayyaana abbaa ayyaana haadhaa kan jedhan namoonni hedduun isaanii jiru. Ayyaanni kun ayyaana haadhaa ayyaana abbaa otoo hin ta'in ayyaana hunda keenyaati. Kiristaanota hundumaaf haati dhugaan haati balaa isa araarsituun keenya dubroo qulqullittiin maarami haati nageenyaa gugeen miidhagduun markabni do'e masiinqoon Salamoon Yaaqoob guyyaa itti alatti haati keenya qulqullittiin dubroo maarami ayyaana kana alatti kabajna alatti kabajuun keenya mana qulqullummaa keessattidha maarree isaanis. Daa'ima isaanii iftuu aduurra harka torba dabartu kana qabatanii caakkaa keessatti bakka bineensonni leencaaf qeerransootaa itti jiraatan bakka abaaboon itti jiraatu itti argamutti ishee guyyaa haannaan itti deesse waan ta'eedhaaf ayyaana kana keessumaa mana kiristaanaatti kabajuu qabna. Sabalaaf tsaadiqii wantoota akka hin bishaanne kana waan akka akaayiif mul'uu. Dhaana kabajuun keenya yeroo sana ayyaana kana alatti kabajuu isaanii kan nu agarsiisu jechaadha malee guyyaa har'aa kana sirna garaagaraa kabaja garaagaraatiin sirna waaqeffannoo addaatiin mukatti qaluudhaan arbaaditti qaluudhaan godootti qaluudhaan warreen dabarsan ayyaana haadha keenyaa osoo hin ta'in seexana gabbaruu jechaadha. Nuti garuu mana kiristaanaatti seera kiristaanummaatiin faaruun galataatiin. Dabalaaf xaadiqii ishee qopheessinee yaadannoo ishee ibsaa ibsinee itti yaadannaa jechaadha. Egaa akaakilee fabaabileen ishee addeessii fi aduudhaan fakkeessanii raajii yookiin immoo mul'ata argaa kan turan guyyaa itti mul'ate guyyaan kun sababa fayyinaa keenya kan taate qulqullittiin dubroo maarami guyyaa isheen itti dhalattedha jechaadha guyyaan kun haannaa fi iyyaaqeem. Guyyaa qaanii keessaa itti ba'an guyyaa itti daa'ima argatanidha. Keessumaa dhaloonni hundumtiyyuu qulqulleeti jedhee kan itti galateeffatu abdii addaam kan taate sanyii hafte keessaa filatamtee addunyaa fayyisuudhaaf gooftaan keenya ishee irratti akka nu fayyisu abdii waadaa kan nu gale kan itti raawwatedha. Guyyattii kana maarree haati keenya qulqulleettiin dubroo maaraaf ilmaan namootaa hundumarraaf haadha taate kan itti irrattidha. Dhaloonni hundumtuus qulqulleetti kabajamtu jechuudhaan kan ishee galateeffatu guyyaatti dhalattedha. Haati keenya qulqulleettiin dubroo maariyaam galanni ishee afaan keenya jaalalli ishee laphee keenya keessaa nuufaa bulu. Maarree qulqullichi daawwiti faarsa 86 cuftuu keessa 87 lakkoofsa 1 gubbaa irratti bu'uuronni ishee kan eebbifamanidha. Dunkaanota Yaaqoob jaala waaqayyoon Tsiyoonitiin ala Tsiyoonitiin jaalateera magaalaa waaqayyoo siitiin kan kabajame jechuudhaan qulqullichi abbaan keenya daawwit kan galateeffatedha. Maarree guyyaa har'aa kana libaanositi ana faana koottu giiftii koo missirroo libaanositi ana faana koottu bakka abaaboritti marguu fi bineensonni qeerransaaf leenci guyyaa bakkatti argamanii ana faana koottu jedhee. Qulqullichi daawwit kan inni faarfate guyyaa itti raawwatedha. Ayyaanni kun manni kiristaanaa dhalachuun ishee dhalachuu keenyadha. Dhalachuun ishee mana kiristaanaaf dhaloota waan ta'eedhaaf sanyii filamteerraa qulqulleettiin dubroo maaramiin abdiin abboolii kan itti raawwatame iyyaaqeemii fi haannaan bara hedduun booda wareegaatiin kan ishee argatan. Guyyaatti dhalatti ayyaanni kun ayyaana dhaloota haala keenya qulqulleetti dubroo maarami hunduma keenyaaf dhaloota ta'ee egaa Zakkaariyaasii fi Elsaabeet akkasumas Abrahaamii fi Saaraan dhabuu isaanii osoo hin gaddii waaqayyootiin amanatanii waaqayyoo faana jiraatanii dhumarra daa'ima argataniiru.
qulqullichi daawit daa'ima kan argate eebba argate jedhee akkuma dubbate daa'imti eebbadha. Daa'imti boqonnaadha garuu ishiin kun boqonnaa boqonnaa caalu nageenya keenya kan deesse nyaata jireenyaa kan nuuf deesse haati keenya qulqullittiin dubroo maaram guyyaa itti dhalatteedha ayyaanni mana kiristaanaa keenyaan kabajamaa jiru. Eebbishee araarsummaan ishee dhiifamni ilma ishee eegumsi ergamootaa eebbi qulqullootaa nurra haa bulu. Ayyaana kana kan nageenyaa kan jaalalaa nuuf haa taasisuu. Libaanosiiti giiftii koomishinroo ana faana kootu jedhee qulqullichi Salamoon kan faarfate guyyaatti qaqqabedha. Galanni waaqa abbaa, waaqa ilmaa, waaqa hafuura qulqulluutiif haa ta'u. Eebbi haadha keenya qulqullitti dubroo maaramii nurra haa bulu.